Wani YouTube kiyyaa akkam nagaa jirtu. Ani nagaa kiyyaa nagaan waaqayyo hunduma keessaniif haa ta'u. Maatisii Freshman Course Chapter 3 har'a wajjin ilaallanna. Maatisii kan Freshman Course Chapter 3 Function jedha. Function kana kutaa gadii keessatti barattanitu kutaa 11 haa ta'u yeroon keenya kutaa 11 irra ture. Kanaafillee diippilii keessa gallee akkasii galutti eegnee tokko tokkoon eegnee wajjin ilaallanna. Bakka isiniin galletti koomentiirra yaada keessan akka isin deemtan gamanumaan isin affeera. Yaada qabdan qe'ee qabdan hundumaa karaa koomentiin akka isin barreessaa deemtan isiniin jedha. As keessatti tooppikiin baay'ee murteessaa fi jabeeffamu relation and function 3.1 irratti relation jechuun maal akka ta'e function jechuun maal akka ta'e tokko tokkoon wajjin isaatiitti ilaallannu ta'a. Mata duree keenya Cartesian product kan jedhu wajjin ilaallanna. Cartesian product jechaan seetii yookiin immoo tuuta nuu kenname sana bifa A fi B'tiin yookiin immoo bifa A B Cartesian product keessatti bifa A fi B'tiin seetii nuu kenname sana isaan kana walitti product gochuudha yookiin immoo walitti baay'isuudha jechuudha. Fakkeenyaaf miseensi A keessa jiru kallattiin B'tti baay'ata. Miseensi A keessa jiru kallattiin B'tti baay'ata. Fakkeenyaaf Cartesian product jechaan karaa biraatiin baay'isuu masaa jechaadha yookiin immoo miseensa A keessa jiru yookiin immoo miseensa nuti uumnu sun yookiin miseensa addisii nuti uumnu yeroo product goonu miseensa addisiitu uumama yookiin immoo miseensa jalqaba hin jirre sana miseensa addisii uumnu like this. Miseensota kana lamaa walitti baay'ifnee yookiin immoo miseensa A B walitti baay'ifnee miseensa addisii nuti uumnu walitti baay'ataa miseensa A fi B ti miseensa addisii nuti uumnu Cartesian product jedhama. Cartesian product keessatti waan isin hubachuu qabdanii baay'inni miseensa A keessa jiruu fi baay'inni miseensa B keessa jiru walitti baay'ata. Fakkeenyaaf as keessa baay'ina miseensa A keessa kan jiru 2dha. Baay'ina miseensa B keessa kan jiru 3dha. 3 baay'isuu 2 immoo meeqa ta'a? 3 baay'isuu 2 meeqa ta'a? 6dha. Miseensonni addisii uumamsuun maal ta'a? Baay'inni isaanii 6 ta'uu qabaachaa. Fakkeenyaaf 1 2 3 4 5 6. Isaan kun miseensa 6 ta'an kana ibsi hubachuu qabdu jechuudha. 3 kun biirra rabsamti. 3 kun yeroo biirra rabsamu yookiin immoo biitiin baay'atu 3,2 ta'a. 3,4 3,5 erga kana finnee gara fuulitti deebina 4,2 4,4 4,5dha jenna. Cartesian product jechaan product yookiin immoo miseensota A keessa jiranii baay'isu miseensa B keessa jiraniiti. Baay'inni isaa immoo product ta'a jechuudha. Yookiin immoo baay'inni isaa waliin baay'isu jechuudha. Miseensota achi keessa jiran sana waliin baay'inni kaa'uun Cartesian product jedhama. Suppose A and B are sets yookiin immoo set yookiin immoo tuutaadha. Miseensi A B keessa jiran kun tuutaadha. Cartesian product A B denoted by mallattoon isaanii A cross B kanaan ta'a which contains every ordered pairs of with the first coordinate is an element of A and the second coordinate of B. Maal jechuu barbaadeeti? Maal jechuu barbaadeeti ishee kanatti? Miseensi isheen jalqabarra jirtu kun isheen kun isheen jalqabarra jirtu kun miseensa A jedha. Isheen jalqabarra jiran kun hundumtuu Cartesian product isheetti the first order of the product yookiin immoo miseensi keenya inni jalqabarra jiru yookiin baay'ataa inni jalqabarra jiru miseensa A baay'ataa inni ichi lameffaarra jiru kun immoo miseensa maaliiti jedha? Miseensa B jechuu barbaadeeti. Fakkeenyaaf Cartesian product karaa lamaatiin hojjechuu dandeenya. Yookiin immoo A cross B jechuu dandeenya yookiin immoo B cross A dhaan hojjechuu dandeenya yookiin immoo gama lamman isaatiin wal keessa deebisnee jechuudha. Deebinee immoo A mataa isaatiin A cross A tiin hojjechuu dandeenya. Karaa biraatiin immoo A cross A tiin hojjechuu dandeenya. Rakkina hin qabu B cross A tiin hojjechuu dandeenya fi A cross B tiinis hojjechuu dandeenya. Rakkina hin qabu tokko bada hundi isaanii. Garuu wal qixxee dhufan it is not equal. Yeroo wal keessa jiru yookiin immoo jijjiirraa iddoo yookiin immoo yeroo A B bootaa wal qayyirra jirru yookiin immoo B yeroo bootaa wal qayyirra jirru maadha it is not equal yookiin immoo equal hin dhufu yookiin immoo tokko hin dhufu jechuudha. For this example, we can see that A cross B and B cross A are not equal. Recall that the two sets are equal if one is subset of another subset and it is vice versa. Yookiin immoo subset jechaan miseensi A keessa jiru hundumtuu B keessa yoo jiraate yookiin immoo miseensi B keessa jiraatu hundumtuu miseensi A keessa yoo jiraate subsettiidha jenna yookiin immoo equalidha jenna malee akkanumatti hin fayyuma lafaa kana equalidha jenna. Fakkeenyaaf kan A keessa jiru gubbanatti miseensi A keessa jiru 2 miseensi B keessa jiru immoo 3. Kanaafuu miseensi A keessa jiru hundumtuu maal keessa jiru? B keessa jiru. Miseensi B keessa jiru hundumtuu immoo A keessa jiru. Kanaafuu equalidha jechuu hin dandeenyu yookiin immoo subset ta'uu hin danda'anii jechuudha. To check equality of Cartesian product we need to define equality of ordered pairs. Equality of ordered pairs dirqama
equality of Cartesian product yookiin immoo Cartesian productiin tokko equalidha jechuu fi maal jalqaba hundeessuu qabna equality of ordered pairs keenya mirkaneessuu qabna. Two ordered pairs A, B and C, D equal jechuun miseensi A keessa fi miseensi AB yookiin immoo A keenya equals to C yookiin immoo B equals to D ma'uun allebbata yookiin immoo ta'uu qabaacha. Equality of ordered pairs keessatti yookiin immoo miseen A keenya kallattiidhaan yookiin immoo doomainiin kan A domain of B wajjin walqixa ta'uu qaba. Range of A immoo range of B wajjin walqixxee ta'uu qabaacha. Cartesian product akkuma isin jedhe wayitti baay'isuus isin jedhe. Yookiin immoo baay'inni miseensa A keessa jiru yookiin immoo baay'ina equality of ordered pairs isinitti nima dhiifadha. Baay'inni miseensa A keessa jiruu fi baay'inni miseensa B keessa jiru yeroo hundumaa walqixxee ta'uu qaba. Baay'inni miseensa A keessa jiruu fi baay'inni miseensa B keessa jiru yeroo hundumaa walqixxee ta'uu kan qabu equality of ordered pairs yookiin immoo Cartesian productiin keenya equalidha kan jechuu dandeenya yoo kana ta'e qofaadha jecha. Relation jechaan immoo if A and B are sets and any subset of A cross B is called relation from subsettiin isaanii yookiin immoo miseensonni lamman isaanii yookiin subset of A cross B is correlation from A into B. Kottaa mida kanatti himne ilaalla. Kottaadha kanatti himne ilaallame maal akka jechuu barbaade. Suppose R is a relation from A to B yookiin immoo relationiin keenya maalirraati A irraa gara B ttidha jecha. Or real number yookiin immoo universal set yookiin immoo real number dha isheen kana. Miseensa yookiin immoo subset of A cross B and hence for each A, B is miseensa yookiin immoo A cross B ke miseensa kennaa ta'e. Mee kotta example kana ilaalla. Let A is equals to 1, 3, 5, 7 and B is equal 6, 8. Let R be a relation less than from A to B. Yookiin immoo miseensi A keenya yookiin immoo relationii addisiinuun yookiin immoo or real numbersiin keenya miseensa A cross B ta'e kuni miseensi A keenya yookiin immoo doomainiin keenya maaliin gadi ta'uu qaba? B'n gadi ta'uu qaba. Miseensa B gadi ta'uu qaba. Kottaa gas keessatti ilaala. Tokko ja'a gadidha yookiin immoo tokko yeroo hundumaa first domain yookiin immoo miseensi inni jalqaba dhufu domainii keenya inni second irra kan dhufu yookiin immoo inni waa irra jiru kun ilaala. A keessatti yeroo hundumaa fakkeenyaaf x, y dha. Relation yeroo ijaarru x, y. X'n kun domainii keenyadha. Y'n kun immoo range keenyadha jenneera. Kana kutaa gadii keessatti barattanitti nan beeka. As keessatti maal jedha gaaffiin kun x'n keenya kun leezaa maalidha? Y dha jechaa jira. X'n keenya leezaa y ta'uu qaba. Relationii nuti uumnu immoo yookiin immoo r'n keenya immoo subsetii maalidha? Miseensi r keessatti argamu hundumtu maal keessatti argama? A keessatti argamu yookiin immoo x, y keessatti in argama jechaa jira. Kottaa galaalaa kana. As keessatti ilaalaa. Tokko kooma ja'a meeqadha? Tokko miseensa A yookiin immoo A keessatti argama. Ja'a immoo miseensa B 1.8 1.8 ilaalaa. Eessatti ilaalama? 7 7 miseensa A 8 immoo miseensa maalitti? Miseensa maalitti? 7 miseensa A 8 immoo miseensa B. Kottaa galaalaa. Maaliif 7 ja'an jenne malaala? Maaliif 7 ja'adha jenne? 7 miseensa A ti, ja'a immoo miseensa B ti. Maaliif 7 ja'an jenne? 7.6 maaf hin jenne? 7.6 sababan hin jennee fi as keessatti gaaffii keenya keessatti miseensi A leezaan miseensa B kan ta'e ijaarsiin jechaadha malee miseensi A as keessatti immoo 7 immoo miseensa A keenyaati miti ja'a immoo miseensa B keenyaati miti 7tu ja'a caalee argame waan ta'eef as keessatti 7 fi 6 hin fayyadamnu jecha. Kana fakkaata kottaa gamee biraatti deebinee ilaallame waan jechuu kana barbaade. Let R is a relation from yookiin immoo real numbers in keenya yookiin immoo real number in keenya relation from A into B then domain of R is denoted by domain of R is set of first quarter yookiin immoo miseensi jalqaba irratti argamu akkuma hin jedhe miseensi jalqaba irratti argamu domainii keenya akkuma secondary irratti kan argamu yookiin immoo miseensi ittaansi argamu maala keenya range keenya dha. If a relation R is a relation from set A to B, then set B is called codomain of relation. Codomain and range wal hundumaa wal qixxeedha isaan lamaan isaanii. Codomainiin keenyaa fi rangein keenya wal qixxeedha lamaan isaanii. Kanaaf asitti waan isin hubachuu qabdanii R is a relation from A to B yookiin immoo codomainiin keenyaa fi R'n keenya wal qixxeedha jennee. R is a relation from set A to B
Then the set B is codomains of a relation R. The range of a relation is always subset of codomains. As codomain maal akka ta'e. Codomains jechaan B keenya yookiin immoo range of the set yookiin immoo range of the set keenya qottame relationiin keenya kan 4,8 4,7 5,8 6,10 is range yookiin immoo miseensa kuni subset yookiin immoo miseensonni R keessatti argaman hundumtuu miseensa A keessatti miseensa A fi B keessatti illee hin argamu. Inni yeroo sila kan yookiin immoo R subset of A cross B dha jennee jalqaba. Qottaa galala. To set dhala. Afur kas keessatti hin argamu. Mee miseensa R kana fudhaa. Afur as keessatti hin argama. A keessatti hin argamu. Galala. Ish. Shanoo. A keessatti hin argama. A keessatti hin argama. Joo. A keessatti hin argama. Hin argama. Galala. Codomain jechaan miseensa B dha isiniin jedhudha. Yookiin immoo codomainiin range keenya dha isiniin jedhudha. Galala qottaa galala. Codomainiin kuni ilaa kun ishee kanadha. Kan wajjin equalidha yookiin immoo tamsaasaadha isaan kan hojjira. Eesh. Kanaaf akkaataa yeroo hundumaa kan isin hubachuu qabdanii miseensi jalqaba irra jirtu sun miseensa A erga ta'eeti miseensi itti aansee jiru yookiin immoo second order of the relation irra jiru function domain range keenyadha jechuudha. Amma gara functioniitti. Function jechaan function mataan isaa relationidha yookiin immoo wanti tokko functionidha jechuu fi jalqaba relation yoo ta'e maal ta'uu danda'a function ta'uu danda'a. Function is a relation in which element of the domain is corresponding to exactly one element of the range. Function keessatti waan isin hubachuu qabdanii yookiin immoo function keessatti gara function dhufin relation keessatti bifa x, y tiin kan barraa'u kamiyyuu maal jedhama relation jechuu dandeenya. Bifa x, y dhaan yookiin immoo a, y dhaan x keenya wal qixa x, y dhaan kan barraa'u function jechuudha. Relation jechuu dandeenya. Function keessatti immoo function keessatti immoo relation yeroo jirru domainiin keenya deebilii ta'uu qabu yookiin immoo domainii keenya si'a lama deebinee barreessuu hin qabnu yookiin immoo domainiin lama yookiin immoo domainii wal fakkaataa tokkittiin gatis value y garaagaraa nuu kennuu hin danda'u. Fakkeenyaaf qotta isinitti nama fakkeenyaaf kana fudhama. Fakkeenyaaf reenjiin keenya lama yookiin immoo domainiin keenya lama yoo ta'e lamaan immoo yookiin immoo lakkoofsa lama keessa arginee the value of y takkaa 4 takkaa 5 arganna taanaan it is not a function. Lamuma keessa gashinee yookiin immoo lakkoofsuma lama keessa gashinee the value of y keenya wayiin 4 takkaa immoo 5 nuu dhufa yoo ta'e it is not a function. Yookiin immoo the value of y keenya gatii doomainii tokkootiin yookiin immoo doomainii wal fakkaataa tokkittiin the value of y lama argachuu kan hin qabu. Maal keessatti function keessatti as kottaa ilaalaa kana mee kottaa ilaalaa kana. Ilashii kana ilaalaa asitti meeqatu jira amma kana determine whether the following is determine whether the following relations are the function yookiin immoo relation dha kun ala bifa a x, y tiin barreeffame isaan kun lamaan ilaala bifa x, y tiin barreeffaman lamaan isaaniiyyuu garuu immoo functionidha relationiin kunidha. Functionii tokko functionii ta'uu fi jalqaba relationii ta'uu qaba bifa relationiitiin barraa'u qaba. Erga bifa relationiitiin barraa'e booda immoo functionii jechuuf yookiin immoo wanti kun functionii jechuuf wanti qaba domainiin keenya deebilii ta'uu qabu yookiin immoo domainiin keenya si'a lama barreeffamuu qaba. Domainiin tokkittiin si'a lama deebi'ee bakka lamatti deebi'ee barreeffamuu qaba yookiin immoo domainiin tokkittiin the value of y si'a lama deebi'ee nuu kennuu hin qabu. Kanaaf ilaalaa kottaa gaa. Asitti sadii asitti the value of y takkaa meeqa nuu kenna 5 nuu kenna. Asitti sadii takka 7 nuuf kenna. Kanaaf it is not a function. Because sadii yookiin immoo lakkoofsa sadii kun the value of y si'a lama nuuf kenna yookiin immoo sadii si'a lama irra deebamee barraa'e. Kanaafuu ta'uu hin danda'udha. Ilaalaa kottaa. Since the domain element 3 is assigned to two different value in the range 5 and 7, it is not a function. Yookiin immoo sadii kun si'a lama assign ta'e yookiin immoo si'a lama bakka buufame. Maaliif range nuuf kennuudhaafi yookiin immoo lakkoofsuma tokkittiin yookiin immoo lakkoofsi wal fakkaataan tokkittiin reenjii lama nuuf kenna. Maaliif kanaaf immoo function ta'uu hin danda'u. Waan tokko function jechuuf domainiin isaa fi reenjiin isaa takkaa tokko yookiin immoo difference ta'uu qaba yookiin immoo reenjiin fakkeenyaaf ilaala 3,5 3,7 inni jedhe kun lamaan isaanii 3 ta'uu hin qabu yookiin immoo wal fakkaachuu hin qabu. Kottaa akkas keessa ilaala b immoo ilaala 2,4 3,4 6, -4. As keessatti domain isaa yookiin immoo first order reaction isaa yookiin immoo x keenya yookiin immoo the value of x keenya garaagara. Asitti 2, asitti 3, asitti 6. Kanaafuu lafatti assign godhuu qabu yookiin immoo lafatti wal fakkeessuu qabu jechuudha.
Karaa biraatiin faankishiniidhaan yookiin immoo maqaa faankishinii maappingii yookiin maap or maappingii jechuu dandeenya. Tiraansfoormingii jennee waamuu dandeenya. Korispoondingii jennee waamuu dandeenya. Yookiin immoo seenooniyemii isaanii yookiin immoo hiika kallattiin hiikuu dandeenya. Fakkeenyaaf takki faankishinii waati faankishinii hojii dhiisee maappingii isa barbaachisa jechuu danda'a. Tiraansfoormingii isa barbaachisa jechuu danda'a. Korispoondingii isa barbaachisa jechuu danda'a. Isaan kun hundumtuu faankishinii wajjin hiikuma wal fakkaataa qabachaa. Relation f is from a into b is called a function from a into b denoted by yookiin immoo faankishinii tokko a irraa gara b tti yeroo dandeenyu mallattoon isaa akkanatti barraa. A keenya doomeniidha jechuudha. No element of a is mapping to by f to more than one element in b. Kan amma isin jedhe kun alas kottaa ilaalame kana mee example kana ilaalla. Let a is equals to 1, 2, 3, 4 and b is equals to 1, 6, 8, 11, 25. Which of the following is a function from a to b? The f is defined by f of 1, f4 is equals to f of 2 is equals to f of 3 is equals to ammas keessatti ilaalaa. Amma jalqabamaa isin ilaalchuu qabdanii f of x X'n keenya yookiin immoo X'n keenya the value of A keenya yookiin immoo isheen tokkittiin as keessa teessu kuni yookiin immoo isheen warri kuni isaan kun as keessa jiran kun the value of A keenya waan isin dagachuu qabdu. Inni chittaanee wal qixaadhee jiru kun the value of Y keenya ilaalaa. Lakkoofsi tokko kuni A keessa jira sirriima jira. Lakkoofsi miseensi A keessa jiru lafatti afuun qaba. Yookiin immoo miseensa A keessa jiru miseensa B keessa jiru hundumaatti maxxanuu qaba. Yookiin immoo miseensi A keenya lafatti afuun qabu. Yookiin immoo miseensi A kan B tti maxxanu dhabuu hin qabu. As keessatti waan isin hubachuu qabda. A keenya fakkeenyaaf tokko B keenya fudhanneera. B keessa lamoo jira sirriiba. Ja'a maal keessa jira? B keessa jira. Sadii A keessa jira. 8 immoo B keessa jira. 4 A keessa jira. 8 immoo maal keessa jira? B keessa jira. A keenya repeat kan godhe yookiin immoo irra deebi'ee kan barreeffame jira A keessa hin jiru 1 2 3 4. Kanaafuu it is a function. F is a function because each of the element is theirs correspond exactly one. Sirrii malaka. As keessatti immoo ilaalaa. N keenya jira sirrii tokko jira. B keessatti 2 jira. 6 jira. 3 jira. As keessatti immoo ilaala. Miseensi A tokko hin barraa'in hafe. A yoo hin barraa'in hafe 4 hin barraa'in hafe. 4 immoo maalitti hin ta'in hafe B keessatti kan itti misooma hin qabu yookiin immoo kan itti firooma hin qabu. F is not a function because there is no element of B which is corresponding to 4. Yookiin immoo miseensi A keessaatii yookiin immoo miseensa A tiif B keessaa kan firoome hin jiru sababa ta'eef function ta'uu hin danda'u jira. Kan akkasumatti irra deebitanii ilaaluu dandeessu domain, codomain and the range ilaalaa. Domain miseensa A ti. Codomain sin yookiin miseensa B. B is called codomain yookiin immoo range keenya jechaadha. And the range of the function miseensa Y keenyaati yookiin immoo kan miseensa Y keenya yookiin immoo kan lammaffaarratti argamu jennee kana keessuma gaggasheetanii ilaalu. Example kana keessaati determine whether the following equation would determine Y as a function of X. If so defines the door, if so defines the domain jedha. Equationiin kuni jalqaba function ta'uusaa mirkaneessii jedha. Erga function ta'uusaa mirkaneessitee boodama maal isaa barbaadisiin jedha. Domain isaa barbaade jedha kun. Determine whether the following equation will determine Y as a function of X and so find the domain of X Y jedha. As keessatti waan isin hubachuu qabdanii, as keessatti waan isin sirriitti hubachuu qabdanii, the value of Y keenya kan nuuf kennu gatiin X keenya tokko qofa ta'uu qaba. Gatiin X keenya tokko qofa ta'uu jecha difference ta'uu qaba jecha. Gatii value keenya yookiin immoo Y keenya lama ta'ee yookiin immoo gatii X keenya tokkittiidhaan yookiin immoo value tokkittiidhaan value of Y lama arganna taanaan value suni it is not the function and the domain isaa suni function ta'uu hin danda'u jechaadha. Fakkeenyaaf kan determine whether Y is equals to X plus 5 gives Y as a function of X. We need to whether each of X is value unique determine. Yookiin immoo unique yookiin immoo tokkittiidha kan maal determine godhu the value of Y kan determine godhu. Yeroo as keessaati fakkeenya looking at the equation yookiin immoo equation kana kan 0 gochuu danda'u bakka kam equation kana bakka X bu'ee mee bakka X kana negative 3 buustanii yoo ilaaltanii we can see that X is chosen multiple by X yookiin immoo lakkoofsi kuni negative 3 and then add 5 therefore each equation is unique with Y. Lakkoofsi kun Y dhaaf unique dha lakkoofsa abbaa barbaadda US keessa buustanii
value of x keessa yookiin bakka x kana lakkoofsa abbaa barbaadan fiddanii yoo buusanii value of y meeqadha tokko ofitti kan hin argan value of x tokkooni value of y tokko of argan kun immoo maal equation kun yookiin immoo bifa y tiin is equal to 6 plus 3 tiin linear equation is the domain of linear equation is or real number yookiin immoo real number dha jennee barannee irra kutaa gadiittis as kottaa ilaalaga biirra kan jiru moo ilaala biirra kan jiru yeroo hundumaa looking at the equation y is equal to 2 over 2x over 3x minus 5 carefully. We can see that each value of x is uniquely determined as y. And one values cannot produce two different values. Value tokkittiini cannot producing two different y values. Kana akka isiniif agarsiisaa ture sitti argadha. Ishee kana hubadhaa ishee qinnii fi keessa jirtu kana hubattanii jennaan faankishinii jechaan maal akka ta'e salphaamatti hubachuu dandeessu. One value yookiin immoo no one value cannot produce two different y values. Value tokkittiini yookiin immoo value x tokkittiini cannot producing two different maali gatii y lama kennuu sababa hin dandeenye yookiin immoo kawoo hin dandeenye ta'e maal jenne it is a function kennuu oo hin dandeenye it is a function yookiin therefore y is equal to 2 over 3x minus 5 is this is a function. Domain isaa barbaaduuf immoo ishee majalaa kana 0 ishee barbaadu yookiin immoo 3x minus 5 is equal to 0 jettu. Kanaan booda 3x keenya kuni maal ta'a? X keenya 5 kun gamatti dabarti 5 ta'a over 3 ta'a. X keenya 3 barti. X keenya meeqa ta'a? 5 irra 3 ta'a kun domainii keenyadha. Kanaaf kun asitti illee akkasumatti isinii kaa'eera. As for its domain, we ask it observe as there are any value of x that must be excluded. Since y is equal to 2x over 3x minus 5 is a fractional expression. Okay, the fractional expression is in represent ishee kana. Kanarraa kanaaf hundumtu yookiin immoo x keenya wal qixxee 3 irra 5 irraan kanaaf hundumtu domain isaa ta'uu hin danda'a. Kana jechaan all real numbers that is different from 0 over 5 dha jechaadha. Maal domainiin keenya. Kanadha siin immoo kottaa agarsiis fudhadhaa. Kottaa agarsiis the value of c fudhadhaa. Kaati yookiin immoo the value of c keessatti mee 9 fudhaa dheer fakkeenyaaf 9 c kenneera fakkeenyaaf asitti. 9 kuni the value of x tokkitti yookiin immoo bakka x kana tokkitti 9 buufan. Value of y immoo yeroo argannu yeroo hundumaa fakkeenyaaf ilaalaa kana. Ilaas kitti ilaalaa. X keenya meeqa inneerra 9 inneera miti ilaalaa 9. Y square keenya wal qixxee maal ta'a 9 ta'a. Square kun addanaa balleessuu fi ishee kanaan raadikaalii gochuun dirqamadha. Kanaafuu y keenya wal qixxee ta'a 9 kun yeroo raadikaalii jalaa bahu maal ta'ee ba'a? Pilaasii yookiin immoo maayinisii 3 ta'ee ba'a. Pilaasii yookiin immoo maayinisii 3 jechaan immoo maal jechaadha? Ilaalaa. Pilaasii yookiin immoo maayinisii 3 jechaan maal jechaadha? Y is equal to plus or minus 3 jechaan maal jechaadha? Y keenya wal qixxee minus 3 yookiin immoo positive 3 jechaadha. Gatii value yookiin immoo x keenya isheen 9 turte yookiin immoo x tokkitti x value tokkittiitu gatii value y meeqa kenna? 2 kenna. X ishee kana 2 jechaadha. Kanaafuu it is not a function. Domain isaa tuma hin barbaadin jalqaba maal murteessaa jedheen jalqaba maal barbaadan hin jedhe wantichi. Akka inni function ta'e mirkaneessaa hin jedhu. Erga function ta'uu isaa mirkaneessite booda immoo domain isaa barbaade. But it is sirra kan jiru kuni function ta'uu hin danda'u. Sababni isaa one value of a function kottaa kun ishee kanatti. One value cannot produce two different y values. One value as keessatti meeqa? 9. Yookiin immoo value tokkitti nuti fudhanna as keessatti 9. 9 bicha fudhannu 4 fudhattanii ilaaluu hin dandeessu. 25 fudhattanii ilaaluu hin dandeessu. Lakkoofsota square ta'an fudhattanii ilaaluu hin dandeessu rakkina qaba. 9 kun yookiin immoo one value of x difference two difference maal ta'e y value nu kenna -3 fi 3 dha jechuudha. Kanaafuu it is not a function. But domain is yookiin immoo domain isaa meeqadha jechuu dandeenya. Domain isaa as keessa galchitanii mirkaneessuu hin dandeessu. Kanaan siniin jedha gaaffiif yaada qabaattan koomentii irra naa kaa'aa deema. Exercise itti aanutti walitti deebinutti nagaatti.